Injifannoo itti fufa. Qabsoo dhiira jalqabe hidda isii gadhaabuu. Bittaa gabrummaa didee dhiiga rasaasan hidhee. Ashama harka fuune ilmaan Oromoo kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan, bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti nagaan keessan akkuma jalqabaa ammas itti isin haa fufu, isin haa dabalu, isin irraan fudhate isin haa kennu. Ilmaan Oromoodhaaf akkuma jirtanitti baga jiraattanii, baga har'a geettanii. Oolmaa guyyaa har'aa fi yaada mataa kiyyaa akkuma amma durallee dabarsaatiin ture isin dabarsa. Oduu jajjabdu jira, xiinxala jajjabdu jira, akka waliif qooddan gamanumaan dhaamsa isinii dabarsaatiin. Ilmaan Oromoo kan biyya keessaa, kan biyya ala jirtanii hundi keessan koottaa waliif qoodaa, yaada keessan comment irra kennaa. Kallattumaan gara yaada kiyyaatti isin dabarsuun duratti waliif qoodaadha, waliif share godhaa obboleewwan keessan biraan akka geettanii. Abdii guddaan qaba. Comment keessan irratti nama lama sadii osoo sheeka sin jennu sirba bantee jechuu jirtanii. Umar Suleeman banee, Umar Suleeman gaafannee wanti kun akkam jennaan, sirba kan kee, waa'ee sirba kan keetii jennaan, kiyya sirbaa miti sirnya jedhee waa'ee Oromoo xiqqoo haasa'u jira waan ta'eef, sirba Umar Suleeman amma dura anillee namoonni hedduulleen sirba Umar Suleeman dubbinni godhee dhaggeeffachaa hin turre. Yeroo kamii, yeroo qabsoo, yeroo gabrummaa hamtuu fi badduu keessa turre sanii akka jabaa dhaggeeffataa hin turre. Maaliif jennaan, yeroo activistiin hin jirre, dhuguma rabbiisitti, yeroo activistiin tokkollee hin jirretti, yeroon information tokkollee hin jirretti, yeroo miidiyaan Oromoo tokkollee hin jirretti, information guutuu fi waan hunda Umar Suleeman irraa dhageenye, waggaatti illee ji'aatti illee jechuudha. Umar Suleeman irraa bifa willeetiin, bifa geerarsaatiin, Umar Suleeman irraa activistii baay'ee waan amma banee fi komii isin kaaftanii fi information jiruu fi xiinxalaa siyaasaa kophaa isaa falmachaa isin ture, dhiichisaa isin ture Umar Suleeman qofa ture. Yeroo sanitti namni akkanatti illee wal quballee hin qabu, walitti illee hidhatan qabu, martuu addaan faca'ee addaan bade. Kanaaf ammoo qabsoo akkasii keessa san caaltu keessa inni jirra waan ta'eef, Umar Suleeman yoo dhageeffanne akka nu hojjetanii, rabbillee rakkoo tan akka nu beeku abdii guddaan qabaa. Kallattumaan gara yaada kiyyaatti isin dabarsaa. Umar Suleeman ammoo nama islaamummaa irratti illee jabaati, nama qabsoo irratti illee jabaati. Kallattii lamaaniyyuu nama isa afur dhaabbachuun namatti ulfaatudha. Hedduun isaallee sirbi isaallee yookaan geerarsi isaallee waan qabsoo uummata Oromooti. Santu ammallee waa'ee sirbaatiif akka sirballee dhageeffattuuf yookaan akka mazmuurillee dhageeffattu wanti taasisu rakkoo hamaa keessa jirtuu fi keessa jirru kana. Waa'ee sirbaa yookaan geerarsa Umar Suleeman hangana yoon jedhee ni gahaa. Kallattumaan gara yaada kiyya guyyaa har'aatti isin dabarsaa. Egaan ilmaan Oromoodhaa, qalbiidhaan yaadaan wal haa dhageeffannu. Qalbiidhaan jechoota takka takkaan wal haa dhageeffannu, akkasuma waliifis haa dabarsinu. Rabbi har'aan nu gahe, tabiraati illee nu gaha. Homaa sodaannee wanti duubatti deebinu hin jirru. Homaa sodaannee waan dhageenye, waan argine irraa har'as taanaa wanti dhoksinu, wanti dhokannus illee hin jiru hanga lubbuun teenya jirtutti jechuudha. Maaliif yoo jette, hidhaas yoo taate, nu Jawaar, an Jawaaris ta'ee namoonni biraallee, Oromoon kamillee hidhamus tumamus, Oromoota kaawwan wanti caalu hin jiru, yookaan namoota mirga isaanii irraa mulqaman kaan wanti caalu hin jiru. Akkasuma namoonni du'anillee, lubbuun keenyallee, lubbuu qabsaa'ota keenyaa kanneen ammaan dura dhumatan, kanneen ammaan dura fannifaman, kanneen har'allee kan akka Haacaaluu Hundeessaa fa'aa du'aa jiran isan caaltu lubbuun teenyallee. So kanaafuu hanga yoomii dhokachuullee, hanga yoomii callisuulleen barbaachisaa natti hin fakkaatu waan ta'eef, waan jiru isinitti himna. An gamanumaan ammoo akkuma isin beektanii an qaama siyaasaatis miti, dhaaba kamillee hin deeggaru, dhaaba kam keessallee hin jiru. Akka nama miidiyaa tokkootti ammoo waan na fakkaattee fi dhugaa jirtu ammoo isinitti hima. Yeroon ummata kanatti himutti ammoo maalirra dhaabbadhee? Haala rabbiin sodaadhuun, haala kijiban taaniin, haala sobni keessa hin jirreen. Namni tokko baazawee biyya bulchu miti, maatii bulchuun duratti yoo sodaa rabbiin qabaanne, yoo haqa rabbiin beekne, haqa namaa hin eegu. Awwala qaamni tokko waan tokko hojjechuun duratti leaderiin isaa jabaan tokko, ajajaan isaa jabaan tokko, hoogganaan isaa jabaan tokko yoo hin jiraanne, waan san gochuu keessatti haqa baay'ee dabsa. Haqa baay'ee dabsa. So kanaafuu an akka mataa keessatti waan hojjedhu Waan hin dalagu hunda baay'ee isaa waan hin dalagu haala Rabbi waan kana irratti maal naan jedha hamma danda'een akkasitti haala Rabbii kiyya sodaadheeni. Namni qaama sodaatu tokko yoo hin qabaanne ka barbaade ajjeesee, ka barbaade hidhee, ka barbaade dhiita jechuudha. So qaamni sodaattu wayii jiraachuu qaba. Umriin keessatti xiqqaa yoo ta'e, yoo xiqqaate faamilii keessa sodaachuun, abbaa kan kee, haadha kan kee sodaatte waan tokko yeroo barumsaaf deemtu, yeroo bakka takka deemtu, qaama tokko, qaamni ati sodaattu tokko yoo hin jiraanne bakka barbaadde bultaa, bakka barbaadde ooltaa jechuudha. Wanti wayii, qaamni ati sodaattu tokko wayii jiraatuutu sirra jiraata. Mootummaas ta'e, qaama dhuunfaas ta'e, qaamni ati sodaatu tokko yoo hin jiraanne jiruuf jireenya kan keessatti bakka barbaadde bulta, bakka barbaadde oolta, waan barbaadde hojjetta, akka barbaadde boota. Yoo guddattes ka barbaadde nyaatta, ka barbaadde dhugda, ka barbaadde waraanta, waan barbaadde hojjetta, waan barbaadde yaadda jechuudha. Afaan Oromootiin isinitti himu. Kan ammoo siyaasaa kiyyaa fi waan biraatiif osoo hin taane dhugaa jirtuu fi haqiiqaa jirtu, isa ifa ta'e, isa adii ta'e isinitti himuu jira jechuudha. Qaamni sodaatu tokko yoo hin jiraanne, fakkeenyaaf mootummaan yoo Rabbi hin sodaanne, qaamni biyya tokko bulchu yoo Rabbi hin sodaanne, yoo uummata hin sodaanne, waan barbaade hojjeta jechuudha. Dhoksaanis ifaanis jechuudha. Yeroo baay'ee mootummaan wanti ifatti hojjetu waan xiqqoodha. 99% keessa homa xiqqoodha. 100 keessa homa xiqqoodha. Wanti guddoon ammoo dhoksaadhaan dalagamti. Dhoksaadhaan hojjetamti. Yooniin kana jedhe nama waan taataniif akka namaatti hangana ni hubatta waan jedhee yaaduufi kallattumaan karaa yaada kiyyaatti isin dabarsaa jechuudha. Oolmaan Oromiyaadhaa akkamitti akka jirtu hundi keessan nurra information qabdanii, hangasuma yaada dabalataa fi waan naf fakkaate isinitti himuu barbaada. Akkuma mata duree irratti isiniif ibsetti, isiniif ibsuuf yaaletti, mata duree jalqabaa irratti Jawaar Muhammadii jedha. Hedduun keessanii gaafa beellamni Jawaar Muhammadii jiru hedduu qalbiin keessa isin kaatee, rakkattanii, cinqamtanii, kaatanii dhaabbattanii, Jawaar akkamitti oole jettanii, kun bilbilaan, kun miisee jedhan wal gaggaafattanii, achi fiigdanii as fiigdanii boottanii. Akkas hin ta'ina, dhiisaa ofirraa. Wanti an jecha tokkoon isinii fixuu jiraate dhimma Jawaar Muhammadii, yoo akkana yaaddaniif cinqamtan taate, namuma tiiksisa irraa daa'ima eeguu beektanii, tiiksisa irraa daa'ima eegdaati hin eegduyyuu. Tiiksisa irraa daa'ima hin eegan. Buufata xayyaaraatti doonii eeganii yookaan markaba ni eeganii hin eeganiyyuu. So gamasiin abdii kutadhaati gahuu biraa deema. Gama saniin abdii kutadha. Waan ofii qaban, ofii waan barbaadan hojjechuu jirani. Qaamni seeraa ka achi fidu, ka achi deebisu, ka ol kaa'u, ka gabbaa, ka nyaachisu, ka obaasu, ka waan barbaadan harka isaanii jiran. Ati duuba maalirraa eegda? Kamiin eenyuun eenyuun gaafatte? So ummata kanarraa, qaama kanarraa daa'ima hin eegina, yookaan tiisisarraa daa'ima hin eegina. Boolee yookaan buufata xayyaaraati doonii markaba hin eegina. Achi yoo Rabbi haqa baase malee achi haqa hin eegina. Irraa obsa, du'aayii godhaafi wal jajjabeessa, waan gootanii fi waan taatan ammoo wal gaafadha. Oromoo waan jedhu, namni akkam taana jedheen akka ta'u hin dhabu, waan ta'u hin qabu. Akkam taana jedhaa wal gaafadha. Hayyuu qabdanii, beekaa qabdanii, akkam taana jedhaa wal gaafadha. Namni akkam taana jedhee waan ta'u hin dhabu waan ta'eef, akkam taanaa wal gaafadha. Maal taanaa isin ummata biyya guutuudha. Namni akkam taana jedhe, namni hayyuu qabu, namni hayyuullee hin qabne, beeka hayyuu hin qabne, akkam taana yoo jettan akka taate hin dhabdan waan ta'eef, namni akkam taana jedhe akka ta'u waan hin dhabneefi, akkam akka taatan ammoo wal gaafadha, wajjiin mari'adha. Achi ammoo haqan eegina, dhugaan eegina. Waan barbaadan murteessuu danda'an, umrii waggaa guutuu jechuu danda'an, waggaa 15 jechuu danda'an, waggaa 20 jechuu danda'an. Waan kanaaf akkam taana, akkamitti of qopheessinaa, maal taana jedhaatiin garas deebi'aa malee, har'a dhaddacha jira, har'a beellama jira, waan akkasii akkanumaan homa jedhan, mee maaluma jedhan jecha yoo dhagahuu barbaaddan ta'e malee, wanti achi eeydan tokko illee hin jiru. San irraa gabaabbadhaati yookaan murtiin achi gabaabumatti achi wanti gootan haqan eegina, karaa gabaabaatti dhugaa achi hin barbaadina. Maal akka isinii dabala? Bakka horiin hin jirre faltiin barbaadan, afaan biraatiin yookaan loqota biraatiin dhoqqeen barbaadanii. Bakka loon hin jirre, bakka horiin hin jirre faltii hin barbaadanii. Hanganarra furee isin obaasuun naaf hin mijaa'u waan ta'eef, warroonni isin gale isin gale, warroota kaan homaa godhuu hin danda'u. Gara qabxii lammaffaa fi isa murteessaa ta'etti isin dabarsa. Dhimma Lammaa Magarsaati. Lammaa Magarsaa akkuma kaleessa jechaa turre, Lammaa Magarsaa lammii Magarsaadha. Lammii Magarsaadha. Hojii isaa akkuma isin beektan sanitti harkaa facaate. Team Lammaan harkaa facaate. Een tokko harkaa facaasillee isinillee hin beektanii. Yeroo baay'ee mootummaan kun maal jedha? Dubbii tana sirrii naa hubadha, waliif qooda. Yeroo baay'ee mootummaan maal jedha? Jechuun hin eenyuuf akka jedhamu hin beektan waan ta'eef, warroonni jijjiiramni dhufeef osoo hin taane, warroonni jijjiiramni itti dhufe waan akkanaa tahee, waan akkanaa tahanii jedha. Lammatti jijjiiramni hin dhufe immoo jijjiirama itti illee dhufe kakaawwanni ka Jawaaree fa'aatin isaanitu jijjiirama itti dhufe. Isaan haatin ka isaanii rakkoo qabu. Lammatti jijjiiramatu dhufe. Lammaadhaaf jijjiiramni hin dhufne. Lammaan kaleessa jijjiiramni dhufe wajjin hoo jechaan turre. Har'a hoo lammatti illee jijjiiramni isatti dhufe. Kun akkamiin yaadamu? Hayyee, Jawaar Muhammad aangoodhaaf ni hinaafe jechaa ture yeroo dheeraa. Hinaaftuudha. Warroonni qaamoleen kunniin ni hinaafe jechaa jirtan. Jawaar Muhammad aangoodhaaf ni hinaafe. Okay, hin qeeballa, haa hinaafu. Lammaan Magarsaallee aangoodhaaf hinaafe. Yaa uummata Oromoo, yeroo gabaabduudhaaf, waan xiqqoodhaaf wal sobuu, wal kijibuun, jiruu xiqqoodhaaf wal gowwoomsuun kun hin dalagu, hin kijibnu. Kijiballee hin deeggarru, kijiballee cinaan dhaabbannu. Jawaar Muhammad aangoodhaaf fi Jawaar Muhammad aangoodhaaf hin hinaafe yoo jenne, Lammaan Magarsaa aangootti ni hinaafe dhiiroo? Okay, ni hinaafe warri jettan yoo jiraattan taate, haa hinaafu. Gaafa jalqabaa san maaliif aangoo tana fuudheetiin Abiyyitti ol kenne? Maaliif fuudhee Abiyyiif kenne aangoo tana gaafa jalqabaa san? Gaafa kam? Gaafa Wayyaaneen biyya tana guutuu weerarte, gaafa Wayyaaneen gadi ba'uu fi ol deebi'uu ilmaan Oromoodhaan, gaafa Oromoo fi Wayyaaneen kokkee wal qaban sanii wareegama guddaa kaffalee Lammaan Magarsaa rakkoo fi rakkisaa san keessaa ummata kana baase, ummata Oromoo kana bilisa baase asiin gahe. Gaafa saniyyuu aangoo tana hin hinaafne, hin dhorkanne. Har'a ammoo ni hinaafe jennaani, tanaafoo deebiin teessan maal? Har'a Lammaan ni hinaafe yoo jettan, erga hinaafe gaafa san maaliif hin hinaafin? Gaafa san hoo maaltu isa hinaafu isa dhorke? Yaa uummata Oromoo, maaltu isa hinaafsu dhorke? Gaafa biraatiin waan garaa namatu keessa information akkuma ati dhageettutti, akkuma dhagahutti, namoonni hedduun Lammaan ni gurgurate. Haa tolus haa badus, rakkoo ammaan kun rakkoonis biyya kana keessa haa jiraatu, jiraachuus haa baattu, waan kanaan kan ga'e Lammaa Magarsaati, yoomillee seenaa jalaa hin hafedhe. Uummanni hedduun himannaa rabbanaatiin jira, gara lamaan qabame jechuudha. Gariin maal jedhama? Lammaan amma durallee ka beekamtii fi beekumsallee uummata biratti illee kan uummata biratti kiiloo argate gaafa rakkoo san dhaqqabe, ammallee gaafa rakkoo kana gama gara kamiillaa ta'u rakkoo keessa nu gate waan ta'eef, nuti Lammaa hin amannu jechuu jiru uummanni. Gara hedduun rakkatu jira jechuudha. Uummanni gama gamaan itti dulu jira jechuudha. Kanaaf inni biraa immoo Lammaani hidhamuudhaaf akka deemu. Baay'ee seera biyya kanaa keessatti akkuma beektanii, akkuma beeknu jechuudha, nama tokko, qaama tokko yoo hidhuu barbaadan dirqamni aangoon irraa ka'a. Fakkeenyaaf yoo jettan, warroota hin beeknee fi namticha maqaa isaan harkaa bade, Abdeellee gaafa hidhan maal godhan? Jalqaba aangoo irraa kaasan wayi akkana fudhanii, so aangoo irraa fudhanii hidhuuf deeman. Allammaa social media gubbatti hidhuudhaaf har'a fa'a marfamee jira waan jiru dhagaheetiin jira, kiyyatti dhagaheen jira. So wanti san dhugaadha jechuun baadhus marfamee jira, qabamee ambaaliin shakke akkuma gaafa Abdeellee aangoo irraa kaasanii Hidhatti darbanii yookaan hidhuudhaaf yaadanii hidhuudhaaf deemaa jiranii waan jedhu yaadutti jira. Yaadu jira. So ana asirratti immoo waan ajaa'ibe keessaa nama Lammaa Magarsaa, nama biyya kana, nama lammii magarse, nama biyya magarse, nama biyya guddise, nama hangana ga'u, nama guddaa kana hagana afaan qabuun, hagana miidiyaa irra fageessuun, hagana ukkaamsuun, akkuma fedhan illee haa ta'u hammana callisuun hidhamuu irra maal garaagarummaa qaba? Mee yaa namni qalbii qabdu dubbii tana hubadhu. Min ati qaama fedhes ta'e, qaama mootummaas ta'e, qaama dhuunfaas ta'e, dubbii aan yeroo sana hubadhu. Dubbii aan yeroo sana hubadhu. Xiinxalinaaf. Namni hangas ga'u, gaarri guddaan hangana ga'u sun, hangas ga'u suniin gaafa afaan qabamee, gaafa ukkaanfamee, gaafa callisuun hidhamuun kanarraa dirqama tumuu qaba. Dirqama karchallee deemanii, dirqama abukaatoon dhaabatee torbaan torbaan, guyyaa 15, guyyaa 14, guyyaa 9 beellamni deddeebi'uutu irra jiraata. Hidhamee barni gahaa barri Lammaa erga hidhame turee jira. Kun hidhamuudhaan maal garaagarummaa qaba? Nan sobee hangana namni hangana gahuun hangana yoo ture mana hidhaa keessa miti, yoo mana isaa ukkaamee yoo cal'ise, namni gaara gahu kun, namni guddaan hammana gahu kun hangana yoo cal'ise hidhameeraa barre. Kanarra hidhaa ati barbaaddu maal? Inni maal hidhuu barbaadda? Maal isa hidhuu barbaadda? Dirqama karchallee qaba jechuudha. Kana maaliif jedhe? Odeeffannoo yookaan oduu Lammaa hidhuudhaaf deeman shakkii jettu waan hin qabuufi, akkasuma oduu social media gubbatti deemaa jirtu sanarra jechuudha. Kanaafuu hidhamuun kun hangana namni guddaan sun hammana yoo cal'ise hidhameeraa barre. Dhugaa rabbiitti mootummaan kun yoo beekaa balaa ofitti heddummeessuudhaaf ta'e malee, yoo balaa ofitti baay'isuudhaaf ta'e malee, hangana yoo cal'iseef hin gaha barre. Waan barbaadachuutu jira. Lammaan cal'iseeraa barre. Hay, yooma beekaa uummata gamanaas gamasinis asinis hin hafin, achinis hin hafin, uummata kana walii kakaafna, uummata kana ofitti baay'isna ta'uu yoo ta'e malee, Lammaan hangana yoo dhokate, hangana yoo cal'ise, uummata mootummaa kanaaf carraa guddaadha barre. Carraa guddaadha. Cal'ise waan ta'eef ni gaha. Maa gowwoomata mootummaan kun? Maaliif kana hunda, maaliif gowwoomata? Hangana hunda mootummaan gowwoomachuu, dhugaa rabbi dhuguma isin jedha. Dhimmi sadaffaatii fi dhimmi jabaan ammoo dhimma Xayyibaati. Dhimma Xayyibaati. Xayyibaallee akkuma beekamu nama shoora guddaa qabsoo uummata Oromoo keessatti obbo Lammaa fa'aa wajjin ta'uudhaan waan hedduu hojjechaatiin turte, dalagaatiin turte. Dhugama rabbiitti Lammaa fi Xayyibaanii uummata kana jibbuu dadhaban, beektaa? Uummata kana jibbuu dadhaban. Sabboonummaa isaan keessa jira dhugaa rabbiitti jechuudha. Ani hin beeka waan ta'eef sirriitti. Sabboonummaan uummata jibbuu, laphee uummata isaanii ittiin waakkatanii fi laphee uummata ittiin jibban dhaban. Uummata jibbuu dadhaban khalaas. Uummata isaanii kana jibbuu dadhaban. Rakkoon isaanii guddaan barkanumaa bara. Oromoo jibbuu dadhaban. Isaanis Oromoo keessa jiranii, Oromoonis onnee isaanii keessaa bahuu dadhaban. Oromoo jibbuu dadhaban. Xayyibaan kaleessa uummata kanaaf jecha, biyya tanaaf jecha agaazii hiitee barre, agaazii hiitee. Sa'aan sun sa'aa murteessaa, sa'aa jabaa, sa'aa risk jabaa ture jechuudha. Sa'aa akkasiisan Xayyibaan uummata kana hojjechaa turte. San qofaas miti. Yeroo kantiibaa magaalaa Shaashamannee turtetti, magaalaa Shaashamannee akka ofii kiyyaa beekutti jijjiirama guddaa ture. Ergasiin kantiibaa magaalaa Shaashamannee taate, magaalaan Shaashamannee percentii baay'ee guddatte. Jijjiirama guddaan mul'ate. Waa hedduutu argame. Jijjiirama baay'ee mul'ate. Xayyibaan akkuma obbo Awwaluu irraa dhagaatiin turre sanii VO irratti sagalee isaanii dhagaatiin ture, dhimmi tokko tokko dhimmi magaalaa Shaashamanneedha. Xayyibaadhaan wal qabsiisuu barbaadan, wal qabsan sun yoo dhugaa ta'e, karaa seera qabeessaatiin gochoota akkasii nama raawwate kamillee yookaan gochoota badii nama raawwate seeratti dhiyeessan namti iju. Aangoo irraa kaasanii akkuma Lammaa san isiillee hidhuudhaaf yookaan yakkuudhaaf, himannaa itti banuudhaaf waan deemaa jiru fakkaata. Uummanni Oromoo kana sirrii beekutu isa jiraata. Xayyibaan magaalaa kaleessa ofiin deemtee hojiilee isin hojjette baay'een harkee jiran ofii ishee qaamaan deemeetiin. Magaalaa kaleessa ofii isheetii ijaarte Xayyibaan har'a ofiin gubsiisti yaa uummata Oromoodha. Kana hunda isin uummata Shaashamannee jibbiti. Kana hunda magaalaa san jibbiti. Kana hunda uummata Oromoo jibbiti Xayyibaan. Haa uummata illee jibbitu, haa uummata illee waakkattu, waan barbaadde illee gootu. Kana sadarkaa kana hunda uummata Oromoodhaa jibbiti, sadarkaa kana hunda Arsii jibbiti, sadarkaa kana hunda Shaashamannee jibbiti isin abiddaan gubaa jetti. Hin fakkaata akkanumatti. Uummata Oromootti ni fakkaata, uummata Oromoo isinitti fakkaata. Xayyibaan magaalaa Shaashamannee ofii ishiitii biqiltuu dhaabdee, ofii ishiitii dildila meeqa ijaartee, ofii ishiitii dhaabbattee waan meeqa magaalaa Shaashamannee keessatti jijjiirama guddaa mul'iste. Har'a ofii deebistee kaleessa wanti ijaarteef har'a gubuudhaafi, kaleessa wanti tolchiteef har'a balleessuudhaafi. Kana yaada keessa galchuutu isinirra jiraata. Kana sirritti uummanni Oromoo kaabaa kibba bahaa dhihaa waan deemaa jiru kana xiinxaluun isarra jiraata. Kana beekuutu nurra jiraata, kana beekuutu isinirra jiraata. Yoo kana hin beekne ta'e rakkisaadha. Waggaa 2 dura an Xayyibaa beeka malee Abiyyiin hin beeku jechuudha. Waggaa 2 dura Lammaa beeka malee Abiyyiin hin beeku jenna. Dhimmi dhuunfaadha, dhimmi Abiyyiin kophatti, dhimmi qaama biraa kophatti beekuudha waan biraati. Garuu jara kana ni amannaa, jara kana ni ta'a jedhee warra ol baase Xayyibaa fa'a, Lammaa fa'a. Kan uummanni Oromoo sirriitti beekuun sirra jiraattu. Warroonni kaleessa sooshaal miidiyaa dabalamtaniif yookaan qabsoo uummata Oromoo kanaan bakka seentanii dhabdanii waa hedduu laaqatanii sagalee nafxanyaa taataniitiin asii achi fiigaa jirtan yoo jiraattan ammoo hubadhaa. Akkas ture. Waggaa 2 dura, waggaa 2 cinaa dura qabsoo guddaatu biyya kana keessatti geggeeffamaatiin ture. Qabsoo jabaatu biyya kanatti keessatti geggeeffamaatiin ture. Warroonni waan saniin deemaatiin turan Lammaa fa'a, Xayyibaa fa'a. Kan akkasii isinirra beeku isinirra jiraata. Har'a warroonni diina wajjin dhaabattanii uummata Oromoo yakka irra banaa jirtan kun ammoo boru seenaa isin gaafata. Irraa hin ooltan. Homa fedhe yoo ta'e nafxanyaa waliin taatanii nafxanyaa walii galtanii gaafa Oromoo irra duultanii gaafa Oromoo irratti bobbaatanii baay'ee nama gaddisiisa. Nama dhagahama. Dookimentariilee garaagaraa magaalaa Shaashamannee keessatti dalagaatiin jiran quba qaba takka takkaan arguu jira. Ka bakka biraan raawwatame achi fakkeessan. Waa hedduu jiran ka guyyaan isaallee waliin fakkaanne. Ajjeechaa bakka biraa achi fidan. An gubachuu yookaan barbadaa'uu qabeenya magaalaa Shaashamanneetti wal qabsiisee Shaashamannee akka informeeshina gaafadhetti qabeenyi saba tokko qofa, ka amantaa tokko qofa miti ka gubate, ka nama hedduu gubate. San qofaas miti. Kun hoo maaliidhaaf gubate? Namoota tokko tokko gaafadheen ture. Manguddoo tokko tokko jechuudha. Rabbii aalamaa kakadhu. Namni guddaan tokko maallaan jedhee ofii kiyyaa fiigee qaama mootummaadhaa dhaqee Rabbii jedhaa biyyi gubatte uummata kana xiqqoomarraa tasgabbeessaadha. Uummata kana irraa dhorkaadha jedhee kadhadhee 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 dadhabee ajajni nutti hin kennamne jedhee. Ajajni nutti hin kennamne waan ta'eef waan tokko gochuu hin dandeenyu naan jette poolisii namtichi manguddoon afaan isaatiin natti hime. Ajajni nutti hin kennamne. An waan biraan uummata kana xiyyiita hin dhahinaatiin aarumatti darbaati haa uummanni kun addaan bittinnaahu, haa uummanni kun faca'u, haa uummanni kun mana isaatti galu. Magaalaa kana keessatti seenaan kun seenaa badaadha. Uummata kana irraa tasgabbeessa. Uummanni kun aaree jira. Uummanni kun rifatee jira. Osoo lubbuu isaatu balleesse quban qabu aaree jira. Rifatee jira. Uf wallaalee jira. Uummanni kun rakkatee jira. Uummanni kun yaaddee jira. Uummanni kun aaree jira. Dallanee jira. Namni dallane waan godhu hin beeku. Namni aare waan godhu hin beeku. Namni rifate waan godhu hin beeku. Uummata kanarraa maaloo uummata kana gidduu dhaabadhaatin. Uummanni kun haga miira keessaa bahu hanga tasgabbaa'uu fi uummata kana tasgabbeessaa dhoorkaa jennaan ajajni nutti hin kennamne. Ajajni nutti hin kennamne. So ajajni mootummaan maaliif akka itti hin kennineefi hin beeku. Ajaja maaf itti hin kenne gaafa jennu ammoo uummata xiyyiitiin mataa dhahaa jechuu miti. Uummata rasaasa lafarraa fixa miti. Mootummaa humna qaba. Dhaabatee dhorkuu hin danda'a. Kallattii humnaanis afoo dhaabateetis ol qabee dhukaaseetis Aarallee darbeetis waan nama miinen waan nama rakkifnen gochuu hin danda'a akka nu badhe jechuudha. Sanillee hin goone. So badii kanaayyuu waan kanaa raawwate eenyu akka jedhu ganaa shakkii keessa jira, ganaa addaan baafamu jira. Kanaaf ammoo Xayyibaan waan akkanaa kana gocha akkanaa kana ni gootidhe ani hin fudhadhu. Yoo isin fudhattan ani hin beeku. Osoo Xayyibaan kantiibaa magaalaa biraa amma dura taate na shakkisiisa, abbaa fedhes haa ta'uti. Nama fedhes haa ta'uti. Xayyibaan kaleessa waggaa tokkoo fi wayii dura magaalaa ofii ishiitiin ijaarteen, magaalaa ofii ishiitiin kunuunsitee, magaalaa ofii ishiitiin bareechite har'a Xayyibaan gubde gaafa jedhamu namni akkamiin mana ofii diiga? Namni akkamiin mana ofii guba? Namni akkamitti waan akkasii raawwatan? Namoonni kaleessa magaalaa Shaashamannee keessatti deemanii fiiganii Rabbi jedhaati uummata kana tasgabbeessa dhaqataa turan dhugaa Rabbi baqatanii bakka biraa jiran akka irra hubadhe jechuudha. Kun ammoo hidhaa jiran isaanumti jechuudha dhugaa Rabbi. Kanneen akka Baatii Wattii jeefa abbaa qabeenya magaalaa Shaashamanneedha. Eessa qabama isaanii? Finfinnee irraa qabamanii guyyaa 12 Dr. Hussein wajjin erga asitti hidhamanii booda magaalaa Shaashamannee keessatti darbani. Achi illee hin jiran. Biyya sanii illee hin jiran. Kun maaliif akka ta'e laaluutu sochiin kun eessa akka eegalte hundee waan tanaa immoo beekuu isin irra jiraatu. Guddoos beekuu baattan xiqqoo beekuun isin irra jiraatu. Ani akka nama tokkootti akka na fakkaatutti wanni kun waan fulbaana 30 booda mootummaan hin jiru jecha jedhu Lidatuu fi Jawaar gaafiif deebii waliin godhan achirraa waan maddi natti fakkaata. Sochiin kun hundi, aariin kun hunduu, dallansuun kun hunduu waan achirraa socho'e natti fakkaata akka nama wallaalaa tokkootti akka na fakkaatutti. Kana yoon jedhu Haayidariin ta'ee of ta'eetti malee qaama abaa'us ta'eetis miti. Kaafaa'us ta'eeti miti. Bilxiginnaa ta'eetis miti. Akka nama tokkootti waan na fakkaate, waan nama tokko akka nama waa xiinxalu tokkotti, akka gaazexeessa tokkootti waan jiru ifa jiru waan na fakkaatee fi waan natti mul'ate, akka nama biyya keessa jiru tokkotti, akka nama information odeeffannoo gahaa qabu tokkotti waan tana isinitti himuu jira. Kana gaafan himu ragaa wajjin isinitti himuu barbaade. Kanaaf hundi keessan dhaamsa kiyyaa fi yaada kiyya akka waliif dabarsitan abdii guddaan qaba. Galatoomaa, horaa bulaa, deebannaa. Isin jaalladha. Bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti nagaa isiniif hawwe. Nagaa naaf qabaadhaa. Yoo nagaa qabaanne, yoo jiraanne wal arginaa. Nagaa naaf tura.